Qabeenya nuti qabnu kanneen akkaawuntii kiyyarraa qabu akkamittiin zakaarraa baasa? Akka sharafa maallaqa keenyaatti bara kana zakaan meeqarraa nurratti gaha? Zakaan bara kanaa maallaqa Itoophiyaadha. Qarshii 166,600rraa eegala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waa'ee zakaa maallaqaarraa hin dubbachuu barbaada. Har'a guyyaa har'aan tana jirru kana birrii Itoophiyaa, maallaqa Itoophiyaarraa zakaan meeqaatu gaha? Akkuma beekamu Ramadaana dabree fi Hasan duraatis hunda keessattuu zakaan wal dadhaba. Ramadaana baranaa keessaas haalli zakaa maallaqa Itoophiyaadhaa qiyaasa nabiyyiin keenya nuu kaayan irratti hoggaa laalle adda jechuudha. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbii wassalaamu alayhi zamana isaanii keessatti maallaqa gosa lamaatu ture. Tokko maallaqa diinaara jedhamu, maallaqa warqiidhaati. Tokko dirhama ka jedhamu, maallaqa silver yookaanuu meetaati. Meetni kana biyya teenya keessatti birrii jechuudhaan beekama, yookaan qarshii ka jedhuunis ni jira. Namni keenya jechuudha. Afaan Oromootiin meeta jedhama. Maallaqa meetaa kanarraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam baasaa turan. Maallaqni yeroo sanii maallaqa 200tutu zakaan irraa ba'a. Mi'atee dirham. Dirhama 200 nuun jaan nabiyyiin salawaatu rabbi wasalaamu alaihi. Dirhama 200 jechuun har'aan tana maallaqa keenya meeqa ta'a? Kana biyyiin irraa baasan sun. Diinaara 20 jechuun meeqa ta'a har'aan tana keenya jennee hoggaanii fi halaallu taate, ulamaa'iin gaafa dura dirhama 200 fi diinaarri 20 walqixa ture. Har'a immoo maallaqni dahabaatii fi maallaqni dirhamaa kun hedduu adda fagaatanii jiran. Waan isaa baala adda fagaataniif jecha sadaqachuuf illee uummata musliimaatiif akka mijjatu diinaara kana yookaan maallaqa dahabaatirra qiyaasuu tanaaf irraa dhiisnu jedhan. Ka dirhamaa kanarratti yoo qiyaasne nu wayyaadha jedhan. Kanaaf walumaa galatti guututti hayyoonni ulamaa'iidhaa irra walii galanii kan dirhamaa kana qabannee ka diinaaraa kana haa dhiisnu jechuu irratti walii galan. Walumaa gala nabiyyiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dirhama 200rraa zakaan bahaa jedhan. Maallaqa meetaa dirhama 200rraa bahaa jedhan. 200 jechuun giraama har'aatti meeqa? Giraama 595 jedhan. Ani guyyaa har'aan tanaa magaalaa Finfinnee Markaattoo keessa deemee giraamni tokko meeqa tahaa meetarra yookaan qarshii tanarra meeqa tahaa adda baafadheetiin jira. Asirra dhaabbachuudhaan zakaa calculate goonaa jechuudha. Akka zakaa bara kanaatti, akka Ramadaana bara kanaatti zakaan maallaqa Itoophiyaadhaa akkuma asirratti argitan kana qarshii 166,600rraa zakaan gahaa jechuudha. Kan akkamitti harkatte jechuun keessan hin oolu. Giraamni tokko kan meetaa qarshii 280 ta'a. Giddu galeessi gatiin madaalawaan irra hedduu magaalaan itti gurguraa jirtu irra deemee ilaalee har'aan tana magaalaa Finfinnee keessatti giraamni tokko meetarraa kan ta'e qarshii 280. Warri 300 je'uunis ni jira. Warri sanii ol je'uunis ni jira. Garuu jiddu galeessaa magaalaan irra hedduun kan itti gurguraa jirtu guyyaa har'aan tana qarshii 280 gurguraa jiran. Kanaafuu jechuudha, yoonii fi zakaan eessarraa eegala? Start pointiin zakaadhaa meeqarraa jechuu ilaaluudhaaf akkuma asirra agartan kana 595 baay'isu 280 baay'isnee wanni harkannu maal ta'a? 166,600 ta'a jechuudha. Namni zakaa lakkoofsa amma asirratti argitan kana gad maallaqa qabu, maallaqni keessan akkaawuntii irra jiraatus, hanga fedhe bakka fedhe jiraatus, maallaqa keessan irra zakaan hin geenye jechuudha. Qarshii 166,600 namni hin qabne har'a zakaan irratti hin ga'u jechuudha. Maallaqni keessan 100,000 ta'u, 50,000 ta'u, zakaan irratti hin ga'u jechuudha. Maaliif? Nisaaba rasuulli nuu kaayan san hin geenye jechuudha. Nisaaba zakaan irratti waajibaa san hin geenye jechuudha. Namni kanaa ol qabu, kan sharxii zakaa guuttate, kan amanni amata osoo inni akkaawuntii irra taa'u maallaqni amata guute, kan maallaqa isaa yookaan shaqaxa haa ta'u wantoota adda addaatiin qabee jiraatu, wantoota daldalaatiin qabee jiraatu, maallaqni isaa hojiirra jiru. Namni kun maallaqni isaa kun waggaa walitti hisaaban qarshii 166,600 ol taanaan zakaan irra waajiba jechuudha. Waan san hisaabee. Irraa kafaluu qabaa jechuudha. Kanaafuu daangaan zakaa barana bakka tana jechuudha. Lakkoofsa asirratti argitan kana jechuudha. Namni kanaa gad qabdan zakaan isinirra hin jiru. Namni kanaa ol qabdan zakaan isinirra jira jechuudha. Kanaa ol hangam takka 2 million qabaadhu, 2 million qabaadhu, 10 million qabaadhu. Gana asii ol wanni si dhibu hin jirtu. Zakaa irraa baasuu gahee jira, beeytee jirtu jechuudha maallaqni kee. Sharxii zakaa guunnaan jechuudha. Sharxii zakaadhaa amanni irra naannahuudhaa fi abbaa qabeenya sanii ati ta'uudha. Qabeenya namaarraa zakaa baasuu hin dandeessu yookaan qabeenya harkaan hin qabne irraa baasuu hin dandeessu. Maallaqa san qabaachuu yookaan amanni irra naannahuudha. Kanneen sii guunnaan, sharxii tana sii guunnaan, maallaqni kee lakkoofsa asirra jiru kanaa ol wanni ati qabdu taanaan zakarraa baasta. Eegasiifuu akkamiin baasta? Obboleessa, obboleettii. Rabbiin zakaa waajiba si godhe akkamiin baasta? Eega lakkoofsi ati qabdu maallaqni bakka tanaa ol ka ta'u ta'e akkamiin baasta? Ati qarshii 200,000 qabda haa jennu. Qarshii 200,000 akkuma asirra agartu kana maallaqni kee wanni ati akkaawuntii irraa qabdu kan eega bara dabreetii amananii sirra naanna'ee jiru qarshii 200,000 haa jennu. Qarshii 200,000 kan 40 firi. Waan biraas akkas hin feesisu. Lakkoofsa 40 moobaayila keessa fudhadhu. 40 firiif. 40f gisee hirte qarshii meeqa ta'a? Akkuma argitu kana qarshiin 5,000 as baatu tun zakaadha jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko qarshii 500,000 qaba haa jennu. Qarshii 500,000 wanni biraa takka sirraa hin feesisu. Lakkoofsi kee lakkoofsa silaa zakaadhaa zakaan baranaa irra waajiba ta'u bakka inni irraa eegalu tanaa ol ta'u eega beeyte booda wanni sirra jiraatu 40 jiru lakkoofsa keessan jechuudha. Amma maal goota? Qarshii 500,000 qabda akkuma asirra agartu kanaan. Qarshii 500,000 kana akkamittiin zakaa irraa baasa jechuun si rakkisuu mala. Waan biraan godhin, qarshii 500,000 moobaayila keetii irratti kaalkuleetarra barreessii 40 firiif. Akkuma asirra agartu kana 40 firra qarshii 12,500 qarshii 500,000 irraa kan zakaa baastudha jechuudha. Sii galee jee yaada. Amma fakkeenyaaf qarshii 1 million qabda haa jennu. Qarshii 1 million qabda, zakaa meeqaan baasaan si rakkisuun ni mala. Si rakkisin, 40 firii moobaayila keessa fudhadhu 40 firiif. Nisaaba zakaan irra waajibaatii ol ta'uu eega beeyte booda waan akka rakkinni hin jiru 40 firiif. 40f yeroo hirte meeqa sii dhufa? Qarshii 25,000 sii dhufa akkuma asirra agartu kana jechuudha. Namni tokko miliyoona qaba. Qarshii miliyoona isaa san zakaa irraa baasuuf rakkachuu hin qabu. 40 firii meeqa sii dhufa? Akkuma asirra agartu kana qarshii 25,000 tahaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma lakkoofsa gugguutuu kan ta'een qarshii 700,000 haa jennu. Namtichi qarshii 700,000 qaba haa jennu. Zakaa hanga irraa baasuu wallaale. Maallaqni kun nisaaba zakaatii ol ta'uun beekamee jira. Kanaaf amma maal goota? 40 firta jechuudha. Kanaas qarshii 700,000 qabda akka asirra agartu kana maal godhuu qabda? 40 firiif. As booda wanni ati harkattu maali? Qarshii 17,500 zakaarraa bahuu jechuudha. Bifa kanaan zakaa keessan baafadhaa. Zakaan qulqulleessituu horii keessaniiti. Namni diinagdee akka Rabbi sii banu barbaaddu. Namni rizqii hulaa akka Rabbi sii banu barbaaddu. Namni diinagdee ta'e wasakarraa qulqulleessuu barbaaddu. Zakaa baafadhu. Zakaa jechuun qulqulleessituu jechuudha. Maal qulqulleessiti? Horii kee kana aafaata adda addaarraa, balaa adda addaarraa, diinagdee ta'e akka hulaan diinagdee sii banamtu, akka rizqiin adda addaa Rabbi sii banu. Kana haala sii mijjeessiti. Zakaan horii keetii miti. Wanni irraa bahu kun horii keetii miti. Horii dirqama Rabbiin qabeenya kee keessa kaa'e kan Rabbiin achi keessaa qabu kan miskiinaaf qoodeedha. Kanaaf horii san obboleettiitii obboleessaa kee hin nyaatin. Xuriidha. Wasaka. Wasaka san horii kee keessaa achi baasi. Hoggaan akkana jiru miskiinaaf wasaka kan ni ta'a jechuun kee hin ooltu. Akkasii sibira wasaka malee miskiinaaf wasaka miti. Horii kee keessatti immoo wasaka. Bareedaadhaa miti. Horii kee balaa adda addaatiif saaxila. Rakkoo adda addaatiif saaxila. Qulqullina adda addaa akka horiin kee hin arkanne, akka hin guddanne taasisa. Kanaaf horii kee keessa zakaa baafadhu. Akka Rabbi si milkeessu ta'e obboleettiitii obboleessa kee. Rabbiin Quraanaan dubbate: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Warreen diinagdee isaanii, horii isaanii, maallaqa isaanii ol kaayyatan. ولا ينفقونها في سبيل الله. Karaa Rabbii keessatti zakaa Rabbii waajiba irra godhe kan irraa hin baafne ibidda jahannamiin naa gammachiisi jee Rabbiin nabiyyi isaatiin. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوب. Aayanni waan nama rifachiisu haasa. Obboleessoo, Rabbiin diinagdee ta'e keessa barakaa siif haa kaa'u, hanga dandeessu zakaa irraa baasi. Diinagdee teetirraa zakaa baafadhuun siin jaamu bifaan amma siin jiru kanaan maallaqa irraa zakaa firraa baasi. Horii kee wasaqa adda addaa irraa qulqulleessin siin jaa. Baga Rabbiin asiin si gahe. Warra barana zakaa baafate amata dhufuus baasurraa Rabbi si haa taasisu. Warra diinagdeen isaanii barana zakaa irraa baasuu geesse. Alhamdulillah, jira akkataa hedduu jira takkaa zakaa baafate hin beekne. Har'a zakaa baafachuu gahuun kee ni'imaa guddaadha. Amata dhufuufis warra zakaa baafaturraa Rabbi si haa taasisu. Zakaa baafadhu. Alhamdulillah, ji gammadaa kanni ulfaadhu, galatame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.